1,207 jaalladha. Koo keessatti minyootii Kanadaa takka umrii kiyya keessatti Kanadaan hin deemaa, Ameerikaan hin deemaa hin jenne. Erga haati kiyya duute immoo bakka eegaan biyya galee maaliin godha? Jaarsatti ijaarsa hin qabu, friendiitti friendii hin qabu, maallaqatti dalagadhee baankiidhaan qabu. Isin galee tap tap naa godha kaa. Isin tap tap naa godha kaa. Na eessan galee bakka akkasin godhe, ani bakka Kanadaan tamanyaa jedheen Kanadaa tamanyoo eegal. Kamisa kamisan qamaa dur giseen kamisa kana kottaa firamoo an amma kunoo Kanadaan jiraan jedha dur. Wallaahi laaziim, Kanadaan jira kunoo. Oromoo Kanadaan galee, har'a Kanadaa galee, mirqaanee Kanadaan galee. Tap tapuma naa godha. I love you. Warri tap tap naa godhaa jirtan, wallaahi isinin jaalladha. Wallaahi, I love you so much, warri tap tap naa godhaa jirtan. እና ከዛ ካናዳ seenuu eegale. Amma bakka qaxxadheen Kaanadaa dur jechuudha. Amma dalagaan hin jiru jedhanii, Kaanadaa hundi nama hamachuu jedhan warra dur deeme malee. Ameerikaa immoo ni dalagatta, hojiin baay'eedha. Ee Rabbi kiyya, Rabbi immoo jaarsa naa kanneen silaa ufee naa farramee jaarsa kiyya Ameerikaatti na fudhate. Way yaa Rabbi, yaa salaam, yaa salaam, way minyooti ilaal. Wallahi guys, minyootiin gaariidha bar. Abdachuun gaariidha. Ani minyoot kan jedhamu nan jaalladha. Sini galee tamanyaa jireenya keessan keessatti waa yoo tamanyaatan ni argattan. Ani amma Kaanadaas Ameerikaa seenee iluu koo argee, hayyuu koo argee, family hedduu qaba argee, ni dubbisee, dhungadhee, nama bu'aa bayii naa wajjiniin, nama bu'aa bayii hedduu naa wajjin bu'eetu jira. Rabbiin gatee nama hin gatu. Isin galee, ani yeroo haati koo duutu bakka aniin jedhe, bakka kana booda firan qabuun jedhe. Tap tap naa godhaashi. An firan qabu, bakka aaliis hin qabu. Yaa Rabbii tiyya, eessatti nagattan jedhe. Achiin TikTokiin kun garuu haa jiraatu. Ani TikTok irraa wannin baradhe, firan horadhe. Namoota na jaallatan, namoota hedduu na jaallatanuun horadhe. Kazaan ani firan qabu, yaa Rabbi tiyya, tun obboleeyyan hedduu naa kan obboleeyyan naa yaadan, obboleeyyan naa cinqaman, obboleeyyan biyya kanaa na baasuu cinqaman. በቃ የሰው ፍቅር። Haadha kiyyatu akkas naan jette dur. Atuun du'ini ani hedduu miskiinidha. Akkuma naa agartan inni ቆንጆ, welcome. Atuun du'inaati koo Rabbi rahmataa na ciibsu. Akkanan jedheen, namatu na miidha, jireenya koo keessa galee galanii na miidhanii deemu. Miskiinii kanaan nama karadheetiin araarama, nama kana bakka niin karadha. Bakka yoo namatti balleessellee, yoo namni natti balleessellee, karadheetiin araarama. Kazaan guyyaa takka booyeetiin maamaan jedhe, haadha koo qofatu natti jijjiiramu didde. Ammayyee ani hoo nama badduu miti. Maaliif namni natti jijjiirama, ati maaliif natti hin jijjiiramne naan? Ani bara haadha keeti, garuu guyyaa takka sitti hin jijjiirama naan jette. Yoomi jennaan, guyyaan du'u jettee onnee na cabsite. Si galee, guyyaan du'u malee ani sirraan jijjiiramu naan jette. Si galee, dhugaadha bar. Haati nama jijjiiramti hin jijjiiramtu. እናት እኮ አትቀየርም በዚህ ዓለም ላይ። ወላሂ ilmi namaa ni jijjiirama. Anummaan kun namatti ni jijjiirama. Garuu haati immoo hin jijjiiramtu. Kazaan haati kiyyaa gaafan du'u jettee onnee na cabsite. Maama, akkas maaliif jettaa? Ati yoo duute ammaalan qaba, nama akka keetiin harkadhu jennaan, ati bar bashaasha naan jette. Yaa bashaasha koo jette. Ati nama waraabessaa wajjin bulu akkamitti nama dhaba naan jette. Xiqqaa guddaa si jaallataa, ati nama gaariidha ምናምን naan jette. Kazaan nama laali jette, nama akka kiyyaa, obboleeyyan akka kiyyaa si yaadannu si kenna jette. Akkuma siin jette, yoo narraa fagaatanillee, subhaanallah, baqa nama akka isiin harkadhe, nama akka haadha kiyyaa naa ta'u, namoota akka haadha kiyyaa ta'an, baqa jireenyi ni jijjiiramte. Amma namoonni takka takka yoo beela'an, yoo rakkatan, yoo caban, yoo bakka waan takka ta'an, yoo isaan rakkoon irra qaqqabe, waan du'a nutti fakkaata. Waan achitti hafan no. Hangam rakkattu, hangam cabdu, hangam ilmi namaa si cabsu, hanga ilmi namaa si cabsutti eeguu hin qabdu. Si galee, hanga hiriyyaan kee si cabsutti eeguu hin qabdu. Tap tap naa godha ka. Mee tap tapii naa godha ka. Tap tap naa godha ka. Inni qabachu. Kana naa kenne Rabbiin akka haati kiyya naan jette. Ramadaana Ramadaanatti, ee Rabbii kiyya, ani hin heerumu, yoomin heeruma, yookiis jaarsa naa kan, yookiis nama akka obboleessaa, akka obboleettii ta'u naa kan gisee jedhu, Rabbiin fidee jajaa'u jireenya koo keessatti jajaa'u, nama baay'ee dirgim, nama baay'ee dirgim. Wallaahi laaziim, bakka nin gammadee bakka na waan xixiqqootiif immoo yeroo of aarsinu, waan xixiqqootiif yeroo of aarsinee, yeroo waan xixiqqootiif of dallansiisnee jennu, hedduu namatti Rabbiin illee nutti dallana. Isin galee, ani kanaaf hin dhiise. Amma dur nin bu'a. Yeroon haadha namaa argu TikTok irraa nan bu'a. Yeroo takka takka waa'ee foolootiin faniidha. Shunkurtaa dibadheetiin dhufee bu'a. Garuu waa'ee haadhaa arkinaan arrallee hin darbu. Kaza boohuun dhiisee TikTok irraa. Boohuun dhiisee. Maaliifi adada boossuun, adada waa taatuun, atu Rabbi aafiyaasii naa kennee, Rabbi afaan naa kennee, gurra naa kennee, ija naa kennee, miila naa kennee, harka